Yaa jamaa, isaan dudduuba kootti agartan kuni da'anii guddisanii ka'anii ijoolleen isaanii arfan biyya Liibiyaatti qabamanii jiru. Tokkoon tokkoon isaanii qarshii 1.5 miiliyoona, walumaa gala qarshii 6 miiliyoona gaafatamanii jiru. Bo'aa dhufanii himataa jiru rakkoo isaanii. Uncle Baba. Nagaa mana isaatii dhufanii fuudhanii yaala si geessina jedhanii laalatti gurguratanii biyya kan bara Liibiyaa jedhatti keessatti na jalaa hidhanii, harka miila hidhanii, adii ajjeechaatiin na duraa reebanii ajjeesan. Akka jarri gargaaramanii harmii koo nyaati dhukkoo akkasin gargaartanii achiin na baaftanii jedhame. Waan akka borsin bira dhaabbadhee ani somaan qabu, rabbii koo malee. Isaan ijoollee jiran arfan keessaa keessan dhiira moo durba? Dhiira kan koo. Umuriin isaa meeqa? Umriin isaa waggaa 16. Waggaa 16. Akkamitti manaa ba'e? Lakkii, nagumaan dhufanii suma rifarraa kaasanii fuudhanii ba'anii. Akkamitti? Biyya alaatti carraa sii ba'e jedhanii ni sobanii. Kunoo carraa kanaan sii ba'e, waa tokko rakkina hin qabu, mootummaan si gargaara, achi geessee hojjettee kaffaltaa jedhanii. Hin beektuu nama akkas jedhee manaa fuudhee ba'e? Beeka ee. Amma eessa jiru jarri? Hidhamanii jiru. Maaliif jarri akka inni jarri achi hiikaman gochuu dadhaban? Irruma jiramaa garuu ilma kassasaarraatuma deebi'aa irra kan. Jarri achi maal jedhan? Jarri kun qaxaroon kennin ammallee waa tokko furmaatan argamsiine jedhu. Mucaan achi maal ta'aa jira? Isinii dawwalee maal isiniin jedhe? Mucaan birruma jedha. Birruma naa jedhe, masgida irra naa buusi, masgida duraan darra deemee naa kadhu, asii na baasi, gara naa ajjeesaa. Isinoo babba. Gara nu barbaadaa jedhe, nu naan humna kootii ol ta'e naan. Maqaan isaa eenyu inni? Ismaa'il. Ismaa'il eenyu? Ismaa'il Zeenuti. Isinoo abbabba. Anaan koo immoo ani mucaanan koo Afsaa Shaafii jedhamti. Durbaa? Durba. Ishi. Isiin isaadhaan qabdu akkoo biratti guddatte. Bakka hin beeknetti akkoo biraa dhaqanii dallalanii fuudhanii bahaniinii jennaan biyya Liibiyaatti qabamte jechuun kun ijoolleen natti himte jennaan namni mataan na socho'ee naan waan hin kennuu miti, birriin humnaa ol na gaafatanii. Meeqa gaafatan? 1.5 miiliyoona jedhan. Ishi. Kanaaf ana waan hin beeku miti, addunyaan akka beekutti ni gargaareetuma ijoollee koo kana naaf baatu jedheen addunyaatti boohurra jira. Erga manaa baane hammam? Adda gabaa naa ba'anii ji'a tokko waa ta'anii ji'aaf torbii sin ajjeefna nuun jedhaa jiru jedhanii jennaan fardi isaan harkaa badee jennaan kunoo cinqamaa jira. Isinoo hammam? Zubeerii jedhamti. Durbaa? Durbaan koo Zubeerii jedhamti. Ani Murshidaan jedhama. Kunoo akkasiin itti qabamte, ana manaana dhukkuba homa isaan argine, akkasiin manaatti baate, akka jarri fuudhanii deemanis mana shaayee keessa hojjetti, achiin dallaalanii fudhatanii ba'anii. Amma immoo gaa achi teessee harkaan miila hidhamtee jennaan achi birrii naa galchii adaraa jettee na kadhannaan inni gaa maali gaa birrii kana humnaa waliin gaafatame baalli takkadheen gaa adaraa biyyuma ta'anatti birmadhaa jedheen isin kadhachuu barbaade an akka kootti immoo. Hojii dallaalaa agartanii, ijoollee miskiinaa maatii ofii jiraachifattu, qonnaan bulaa dhabdiisin waan biraa nagadan qabdan qottanii jiraachifattu. Maatii qotee ilmoo isaa guddifatu baadiyyaa aanaa Nadhii Gibee yookaan Xiroo Afataarraa kaanii dhufan. Isaan kun qarshii kana qabaachuu miti, lakkaa'uu miti, dhagaaniyyuu hin beekanu isaan. Walumaa gala qarshii 6 miiliyoona maatiin kun eessaa akka fidanu rabbitu beeka. Garuu dallaalli manaa dhuftee ijoollee miskiina, ijoollee ilmaan qonnaan bulaa sossobdee dogoggorsiistee manaa fuutee baateet akkasitti rakkifti. Kanaafuu namoonni ijoollee kana gargaartanii achi keessaa baasuu dandeessan maaloo waan dandeessan hirmaadhaatii ijoollee sana cinqii keessaa nu baasa. Akkaawuntii agartan kanaanii amaanaa akka nu gargaartan. Namoonni immoo gargaaruu hin dandeenye viidiyoo kana share gochuudhaanii namoonni biroo akka gargaaran taasisaa. Kana malees immoo wannan isiniidhaan barbaadu, dargaggoonni viidiyoo kana ilaaltanii, dallaalonni sobaan biyyaa isin baasanii rakkoo gidiraa garaagaraatiin hanga lubbuu keessan isin dhabsiisuu hin geessuu danda'u. Biyya biraa deemtanii hojjechuu barbaaddan karaa seera qabeessa qofaan akka deemtanii dalagattan gamanumaan dhaamsa koo isinii dabarsuun barbaada. Galatooma.